Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboloota koo qaalii fi gaarii namaa, koottaati koomentii akkamitti akka banataniin koomentii viidiyoo kaleessa hojjedhe irratti yuutuubii haaraa warri banatanii hin jenne banadhaa isiniin jedhee ture. Banattanii jirtanii, maashaallaa. Amma ammoo koomentiin cufaadha. Koomentii akkaataa ittiin banattan isinin mul'isa jechaadha. Karaa salphaadhaan yuutuubii keessa seennaa. Okay, YouTube keessa erga seenne booddee bakka kunoo viidiyoo yeroo waraabduun tana as tuqa. Ergasii viidiyoo shoortii irratti koomentiin ufumaan banama. Viidiyoo upload a video ka jedhu kana gad tuqa jechaadha. Viidiyoo dheeraa jechaadha. Kanaaf viidiyoo dheeraa kana gad tuqee. Okay, mee viidiyoon sagalee daqiiqaa dheeraa kiyya kan qabu viidiyoo kana. Okay, viidiyoo kana gad tuqee jechaadha. Kunillee sagalee wanni dheeraadha miti, sakandiidha. Viidiyoon dheeraan haya kana tuqee bakka share jedhu kana tuqaa jechaadha. Bakka share jedhu kana, kunoo bakka next jedhu kana tuqaa. Hubachuu wanti isin qabdan keessaa viidiyoon daqiiqaa 5 fi isaa ol ta'uu qaba. Bakka next jedhu kana erga tuqee booda akkanatti isinii dhufaa jechaadha. Kun dhibbaan dhibbatti as jalatti waan jettee share godhuu barbaaddu san, koottaa naa laalaa, koottaa subscribe naa godhaa, waan barbaadde as jala barreessuu dandeettaa. Tarii waa wanta waraabde san, fakkeenyaaf warra Ameerikaa deemuu barbaaddan kana keessa seenaa kan waan isinitti tola, wanta waraabdan san viidiyoo keessan kan ilaallatu irratti barreessitanii, ergasii booddee hundi keessanuu hin beektanii, share godhuudhaaf yeroo as dhuftan next ka jedhu tuxxanii, erga next jettanii tuxxanii, koomentiin bakka itti banamuu fi bakka itti cufamu iddoo kana. Iddoo kana sirritti ilaala. Bakka kanatti koomentiin cufamaa, koomentiin banamaa jechaadha. Bakka "Yes, it is made for kids" kan jedhu kana, daa'imman ilaaltii kan jedhu kana yoo asirra gootan, isa gubbaa yesii kanarra yoo gootan, koomentiin keessan guutumaan guututti hin cufama. Isa jalaa "No, it is not made for kids", daa'imman kan laaltuu miti jettee jalatti ka jalaa kanatti yoo barreessite rakkoo hin qabu, koomentiin banaadha noii fi yesii irratti. Yesii kana yoo goote koomentii hin cufa isa gubbaa, ka jalaa kana yoo goote koomentii hin cufa. Achi booda share godhuudhaan, amma share godhuu waan hin barbaanneef dura share godhee jira, isin immoo mul'isuu fi share godhuudhaa jechaadhaan duubatti deebi'aa. Yaa'u isin ka jalaa bakka bulee kana sarara kana tuquudha. Okay, itti deebi'aa ammallee isin agarsiisa akka isinii galutti yeroo lammaffaadhaaf. Kun amma profaayilii kiyya keessa dhuftanii gara isin share godhattanii hin beeku waan ta'eef, profaayilii keessan keessa dhuftanii your channel bakka jedhu kana gad tuxxanii, ergasii bakka mallattoo eda'uu tana tuxxanii jechaadha. Bakka mallattoo eda'uu tana tuxxanii, ergasii kun shoortiidha, viidiyoo gabaabduudha, kun viidiyoo dheeraadha, kun yeroo liveiiti. Viidiyoo dheeraa kana tuxxanii jechaadha. Viidiyoo dheeraa erga tuxxanii booddee, isa kana erga tuxxanii, haya nextii jettan. Viidiyoo gallery keessa viidiyoo akkas isinii baa waan ta'eef, nextii erga jettanii, bakka next jettan kanatti kun bakka kana waan barbaadan barreessitanii, koottaa dawaa kana dhageeffadhaa illee yoo jettan, haya as nextii isa gubbaa jiru bakka isa buleedhaan next jedhu kana achi gad tuxxanii jechaadha. Achi yoo gad tuxxan haala kanaan isinii dhufa. "Yes, it is made for kids." "Yes, no, it is for made for kids" kan jedhu kana ijoollee ilaaluu qabdu moo ilaaluu hin qabdu kan jedhu, isin yeroo hundaayyuu no jecha jettu kana fayyadamuu qabdan. Isa gubbaa dhiistanii isa jala nama kamiifuyyuu kun hin dhufa, hubadha. Viidiyoon kee daqiiqaa 5 fi isaa ol taanaa yeroo share gootu bakki kun isinii dhufa. Isa jalaa kanarratti tuxxanii achi booda share godhuu qofatu isin hafe. Kanaaf galatoomaa, jabaadhaa, itti fayyadamaa isinin.